Abbaa warraa kiyyaas ta'ee ani Finfinnee irraa fageenya kiiloomeetira 430 magaalaa guddoo godina Takkaa keessatti barumsa keenya xumurree hojii mootummaas argannee nu lamaanuu mindaa qabna. Haa ta'u malee warri kiyya abbaa warraa kiyya kana akkan heerumu hin barbaadanii turan. Sababni isaas warri kiyyaa fi kan isaa baroota dheeraadhaaf otoo waliin jaalanne wajjin jiraachaa turan. Yeroo ture keessattis abbaan isaa abbaa kiyyarraan miidhaa akka ga'e dubbatu. Yeroodhaaf araaramanis waliin jaalatan. Kanaaf jecha gurbaa kanatti heerumta taanan ati intala teenyaa miti naan jechaa turan. Ani garuu jaalalli keenya kan addaan ba'uu hin dandeessifne waan tureef akeekkachiisa warra kootii dhiisetan fedhii kootiin heerume. Ijoollee lamas godhannee jirra. Mindaan keenya lachuu xinnaa waan ta'eef garuu jireenya keenya fooyyeffachuu hin dandeenye. Utuma haala kanaan jirru ani beeksisa gita hojii duwwaa tokko dhaga'ee dorgomuudhaan mindaa baay'ee gaarii ta'een Finfinneetti mindeeffamee hojii eegale. Ijoolleen teenyas abbuma warraa kiyya bira jiru waan ta'eef mindaan kiyyas fooyya'aa waan ta'eef ji'a ji'aan maallaqa nan ergaafi. Turtii ji'oota muraasaa booda garuu amalli abbaa warraa kiyyaa jijjiiramaa dhufe. Dhumarrattis murtii isaa natti hime.